Nani bisa? Oh my God, bisa sekali itu lah full. Betul ada lagi. Aduh bisa. Sabni ko warri umfa ko ta'ani. Iya lah sabni ko warri umfa ko ta'ani. Kungadi ofade bisa. Ila lagi sabni ko warri umfa ko ta'ani kungadi ofade bisa. Ana barbadatan. Rasani sama rasa debi. Ila lagi fada. Rasani sama rasa debi. Yo kadatani. Yo debi ani na kadatan. Ani waqarra isani di. Ani waqarra isani. Nan naga. Upusani si salib na. Iya sanis nam fayis. Mantap. Iya sanis nam fayis. Haleluya. Yesus. Sabni ko pun warri umfa ko ta'an. God of the sini. Yo ana barbadatan. Ani malang goda. Cupu isani bidanis. Biya sani malang goda. Arga gal fudi biya bi cho fayar. Amen. Fuda si wale. Wakayo biya Kenya fayisa era. Ani araram goda era. Wakayo luar aram era. Iya be. Kalau dia bisa ni oleh barbadatan. Cupu sani rayo dia. Lapesani juga rayo na kena. Yo isi jadi naftaret kami aja jalan. Ani malam goda. Cupu sani nanti. Wapi sifat Iswan. Ani biasa ani malam goda. Nafayisa. Lafa kesari terkagaba. Harraga nama fayi tayeda. Dabal arrai fayi tayedan. Henyu kana madu. Lafti ke fayi. Amin kana madu ke fayi. Nalu bisikai. Manje. Igasiya cekka warra saba. Waan ayoon ta'init. Igasiya cekka warra saba waan ayoon ta'init. Nadagaartu. Warri nadagaartan. Waaqishan hadagaw. Igasiya cekka warra saba waan ayoon ta'init. Yaada waa'een baafne duuka. Buutanii akka hin jiraanne. Maqaa gooftaatiin cimseen isin gorsaayina. Eebbifamitaani. Egaasiyaan akka warra waaqayyoon ta'initti akka warra waa'een baafnetti akka isin maaliin goone hin jiraanne cimseen isin gorsaa jedha Phaawulos. Ati adda jechuudha. Warra ekelee irraa fi addaa jechuudha. Warra amanuufa warra gaafa sanaafa irraa addaa jechuudha. Meeli adda warreettan mallattoon mana korra ilaanii adda warreettan jirtus ergaasii qaba dhaggeeffadhu. Amma ilmi waaqayyoo mallattoo garaagarummaa uumuu isarratti fideera. Ufuudhaan jirra ila ufuudha keke har'a waaqayyoo waan adda si baasu wayii sii fidee. Akkamitti qophoofna? Araara kanallee yaada keenya saama yoo dhiibne inni lammaffaan laphee keenya araaraan yoo bilchanne yoo erga qonnaa 2:13 yaada garaa keessanii tarsaasaa malee uffata keessanii tarsaasina. Maal tarsaasa'e? Tarsaasaa malee uffata tarsaasinaa'e. Warraadha hirmiina keessan nan lafaa afurri gurguruu laphee koo argata warri keessaniirtu yoo jiraatan argamu fudhanaan argata. Har'a naman kaanuu fayyaa yaada waa'een baafne nan dhiisa. Ilmi waaqayyoo akka tolsee nama ni jedhamu as keessa. Wanaa dhiiga Yesuus mana kee galeera. Yaada garaa keessanii maal godha? Tarsaasa. Laphee keessa tarsaasa. Uffata keessa maal godhe? Hin tarsaasina. Dubbiin eessaa? Keessa dubbiin. Dubbiin keessa. Inni sadaffaan akkamitti qophoof? Laphee dhiifama godhuuf laphee dhiifama fudhatu yoo qabaanne. Maaliin jedhe nama natti? Maaliin qophoofna? Jireenya bara baraatti galuudhaaf laphee akkamii? Laphee? Laphee akkamii? Dhiifama godhu. Lamoo? Dhiifama fumaa?
maal godhu fudhatu. Warri booddee sun nagaadha. Nagaadha sin. Mee warri nagaadha. Waaqa gootoodha akka godhan. Mayyu nagaa siin fidhu. Dhiifama godhuufi dhiifama fudhatu. Kana jechuun maal jechuudha? Kana jechuun maal jechuudha? Har'a hin mul'ata bakkeetti naannaa keenya jiru. Gaafa maal simmiidhe dhiifama naa godhi jedhee otoo dhaqee lukatti dhufe ta'e seenee na dhiitee na darba. Kiristaana ta'e habalokkan na godhee ani dhiifuu danda'u. Hilli ela dhaggeeffata jaadhaan diimaadhaan hadiidhaan akkamitti garaa Kiristoos yaa'uudhaan dhaggeeffata. Ela ilmi Waaqayyoo odoo oolaa ta'ee deemaa jiru, odoo reebamaa jiru, odoo dabadamaa jiru, odoo lafee caccamaa jiru, odoo dhiigni. Moodelli jireenya keenyaa Kiristoos yeroo hundumaa galuuf deebisee narraa baraa'e. Olafii qabu ni gadi bu'uu malee. Goota akkanaa kenna nani jechuu jaallatu. Hirreemaa jiru. Nu yarraa namoota tokko tokko jecha wayii nuti dubbate. Harka mul'uu lafa mul'u. Beekteen ta'ee malee nan gadhaa'e. Akka babbaa ishee kannaan jedhe. Ekeleen kannaan jedhe. Nu isaanii ekeleetiin. Nu isaanii amaluutiin. Sanyiin koo sanyiin kee achi gaara yaare. Leewwani sanyii gaaraa qabu. Warra baabal warra kilaashii qaban ni fokkori. Leenca karaa yoo qaba warri jettan mana keera. Kanaaf nuyi koobaludha. Nuyi sanyii ekeleetiin. Nuyi warra nugusaa. Warra nugusaa kana nani beeku. Warra fannoo gooftaa jala ooltu gurbaa. Nugusa kanarraa kan jiru Yesuusidha. Kanaaf laphee dhiifama godhuuf laphee dhiifama fudhatu. Hara nama meeqa jibbamaa waldaa kan jiru. Hara nama meeqa amana wajjin kan wal jibbee addaa'u. Mana murtii otoo rakkanii haadha mana Waaqayyoo takuudhaan walitti gadhiisee hara keessa bahee dhiisee kan jedhe. Haraan yoo jedhan asii makalaa'e. Obboleessa waliin jaalatu. Dhiifama waliin gochuu hin beeku. Waldaa keessa taa'aa ilaala. Bineensa fakkaatee wal ilaala. Faarii faarfatu waliin jaalatan. Waldaa keessa waliin jaalatan. Hara ergaasii gabaa kan deebiin. Inni jaalatan fuulee dhiirri mana eegalee. Wayii eebbaa. Kan nama si dubbeeka. Waan nama jaa'e warra ganama dinqiichedha. Akka jedhan kan qabu fakkaatanii. Har'a ilaali. Dabali har'a ilaali. Yoo dhiifama gooteedha. Dhiifamni sii ta'eera ilaali. Haleluuyaa. Oolaa Faasikaa Yesuus. Anaaf si harkaa ta'e. Fannoo irra taa'e. Akkama baay'ee. Ammatuma deemtuu dinqatan ogeessi jala dhaanii otoo si kuffisanii. Boksiidhaan itti sassaabbatta. Ijoollee kiristinnaan dabooloo ta'uu nama gaafatu. Kiristinnaan dabooloo ta'uudha. Haddaamummaa isa kaleessaa nama gachisiisa. Haddaamummaa isa namaatiin duunii yoo dhufe yoo addaam isa galgalaatiin maata dhufe. Hiyyaa maraadhaa jireenya jedha. Namni raba qabdu dhufe. Addaam isa namaatiin jedha. Yoo duuti dhufe yoo jedha. Addaam isa galgalaan jedha. Jireenyi dhufeera. Warri jireenyicha eeggachaa kan jirtuudha. Akka kee lamaan salphuun raasime. Raasa harka lamaan ture. Har'a jireenyichatti si gaariseera. Loora lamaan yaabaattu. Jireenya. Dhiifama godhi. Dhiifama fudhadhu. Lapheen nama baay'ee baqaa'eera amma ilaala. Lapheen nama baay'ee oollata'aa jira. Kiristinnaan keenya maaliin beekamare? Maaliin beekamare? Kiristaana jechuun maaliin beekamare? Dhiifama godhi. Hin jaalattu. Dhiifama fudhadhu. Maaliin kiristaana jedhamtati? Akkana jedha. Israa'el keessatti laphee isaa akka dhagaa jabaatu sin keessaa baasanii laphee isaa akka foonii lallaafu maalan godhe sin keessan kaa har'a inni Waaqayyo aminoota giddiidhaa jira.
jibbite don jaalati kanamat don jaalati ni fama gochuu kan dadhabde har'a lapheen Kiristoos si kennameera. Bara garjani si kennameera. Ifama godhu ifama halleq ajira ifama godhu ifama fudhatu yoo qabaanne qophiirra irra namni otoon qophaa'in dirree fiigichatti immoo safara keessa fiiga akka gandaatti kaasa akka haanaatti kaasa deebisee akka godinaatti fiiga deebi'ee maal godha booda waancaa biyya isaa ol fuudhu alaabaa biyya isaa ol fuudhu amiin jedhaa yaate gonni du'ee du'a bu'ee ka'ee alaabaa kaasee eenyudha eenyudha durba du'ee du'a biyya kan ka'e moo gonna kanaa jira addunyaa kanarra eenyudha ettadinni maqaa kana sodaatte eenyudha isalfatte eenyudha durba iyyee maradhu Yesuus jedhama qulfii harkaa fuudhee zeeroo shii godhee biyya safuu ishee cisiisa hin galle gaaratti kanaaf laphee dhiifama godhuuf dhiifama fudhatu qabanne qophaa'ufna sagalee Waaqayyoo keessaa Maatiyyoos 5:43 eegunnaa dubbisa daree naa baasi Maatiyyoos 18:21 hanga 35 Maatiyyoos Maatiyyoos 5:43 Maatiyyoos 18:21 hanga 35 dubbisa isa kam argata 43 irraa ishi maal jedhe dubbisime Yesuus fira kee jaallatu Yesuus fira kee jaallatu Yesuus fira kee jaallatu diina kee jibbi jedhamee akka himame dhageessanii ani garuu isinittan hima diinota keessan jaaladhaa abbaan koo diinota keessa maal godha lakki ulee kutaariyaa lakki jaallirraa godhaafi lakki marsii qopheessa jedhanitiin ndoko gottee akkana si jedhe maal jedhaan ta'e wacaafitti kana yoo gootan ijoollee abbaa keessan isa waaqarraa hin ta'a isa waaqarraa hin ta'a ijoollee abbaa keessan isa waaqarraa hin ta'a maal taatu Mana alaadhaamsite. Amin jedhame dabala Yesuus jedhamuun jiru diinota keessa maal godha habalaay mee warri jaalladha tarii lafaan nama keessa wal fuudhe diinota maal godha warra sinadhani maal godha kadhadha nutoo akkam godhaa anu edhime itti yaade akkam godhaa tato warra tijibbe maal godhaa isana nama baafadhaa namni tokkicha amma ara walitti buute namichi galgala akka tasaa ta'e yoo tasaa luki jala garagalee namichoo luki miidhame natti buutee urroofte kunu daarii kodii deebiute kunu akkana duutee kasaate kunu gaafa takka jettee mirga kee himattu Waaqayyo taate gaafa ati karattu garuu waan irratti hamaa yaaddu akka keetti